akkasittiin mana keessa oolle jechuudha. Inni hojiin qabu har'a mana oolee karoora mana keenyatti baafachaa oolle. Manni keenya kana fakkaata akkuma argitan gammana haa. Narraa baay'ee ulfaata. Garuu waan ani jedhu keessaa tokko namni akkamitti miira isaa to'achuu dadhaba. Dubartiin hamamuu yoo taate akkamitti kufti deemaa dhuftee akkamitti kufti namarratti. Deemaa dhuftee kun amma akkoo deemaa dhuftee Saawud Arabiyaadhaa deemaa dhuftee Finfinnee geessee eerpoortii Finfinneetti buutee achi qat godhee fuudhee mana sana keessa kaa'ee hin kufani. Qoy piroosasiin qabu humaan qabu akkanumatti gadam jechuuma deemanii piroosasiin qabu. Ani shamarran baay'ee barsiisaan ture barii. Barumsi kuni akka isaanii fayyadu barsiisaan naan turu barumsi sun deebi'ee ufee piraktikaaliidhaan akka argamuu fi manuma koratti hojii hojjetaa ufee jechuun waan kun jira waan akkasii hin godhinaa jedhee yeroo an hojjedhu ufee anumaa mirkaneessuudhaaf manuma kotti gala kanuma koratti dhufee kufa kanuma koratti namni miira isaan to'atu yoo xiqqaate mucaasaan arguu namni dhiira arguu moo mucaa ofii arguu dursa. Dhiira abbaa ijoollee namaa sanuu abbaa manaa namaa arguu moo mucaa ofii yaani bu'aa bahan arguutu dursa. Yoo xiqqaate mucaa ofii achi naqoodhaan ol fidanii qopheessanii arguu moo waggaa meeqatti silaa 8 moo 8ffaa qabate waggaa hamma kana hundumaa dhiira jaarsa namaatti rarra'uudhumaa fi namni akkanatti dhufa. Sanuu erebasmaam jennaan maal yaadadhe keenya lolaa waaqa jette dhageessanittu viidiyoo ishii keessatti warri dhageessan warri dhageenye dhaqaa laalaa dhaggeeffadhaati dhagaa maatte keenya lolaa waaqa jette. Waaqni urkusii akkanaaf erga yoomiitii loluutti kee urkusii waan badaa fokkataa waan sagaagalu minaaminiidha yoom loluutti kee Waaqni iddoo akkanatti waamama. Waaqni qulqulluu iddoo qulqulluutti waamama bara. Otoo ta'e Waaqni kan lolu isa miidhame anaanaa lolaa irra dhugaa dubbachuudhaan miidhameera. Jaarsin irraa fudhatameera. Abbaan ijoollee kun irraa fudhatameera. Baggiif tabaddii yaallau. Ani cubbuun qaba. Jaarsa kiyyadha. Jaarsa lola qabna malee jaarsummaan anaaf inni abbaa manummaaf haadha manummaan hin raawwanne bara. Loladha. Adeemsa lolaa wayii nu gidduu jira waan ta'e wayii kan waan hin xumuramne malee jaarsa kiyyadha bara. Abbaa manaa kiyyadha. Kana Waaqni hin lolatoon taane hin ciigaa, hin tuffata, hin baqa hin jaallatu. Si erga yoomiti Waaqni si lola. Iriibismaa ija nyaatte kun ija nama keessaa baasti. Akkam warra naa gammadaan ija nama akkas. Namni akkamitti xinnoo hin saalfatu qoy. Akkamittiin saalfatu wal biraa bareenna faayetti wal biraa bareennaa ta'e jechuun dubbaa lamaanus ta'e bareedina okkotee ta'uun bareedina dolfiina ta'uun bareedina osoo akka dubartii akkan shanqaxxeettee akkana kunoo moodelistii faa taate weel bareedina kana akka wanti innaa biyya keenya maaloodha madaabaraa ammoo too waan ta'e maal itti tumanii wal qixxeessanii hidhanii kaa'u maalinni isa fakkaattee naa dhufte anuma irratti jiguun manuma hojjeeskuuf hamma kana taate tuulamtee dhufte. Ani waan na dhibee namni akkamitti dhiira hin beekne dhiira ganda dhiira namaa mucaasaa caalsifataa dhiira gandaati bara. Fuudhuuf dhiisuun isaa hin baramne. Kaleessa keessanii miti sagalee isaa keessatti fataa jechaan jiraadhe. Dhiirri fataa jechuu barbaada yeroo hundumaa waan haaraa qofforaa waan ta'eef qotee bulaa waan ta'eef amma qotuumaan malee qofforuumaan malee fataa jechuu malee wayi waan rakkina ta'e jira yoo ta'e kanaan mana kana keessa yeroo baheeyyuu
mana kireesseen kaffaluu jedheen nama dhaqee mana duwwaa mana maqaansa mana hin xumuramne nuti gallanne xumurachuu dadhabne birrii dhabne jiru nutti ulfaate ijoollee guddisuun mana kiraayii kaffaluu irraa hafee mana keenya xumurachuu dadhabne argitaniittu viidiyoo isaa dhaqee balbala lamatti galchee duwwaa maggaarrajaatti godhee itti gale mana kiraayiin kaffaluu jireenya nan ga'uudha jeela mana kiraayii kaffala of qallabaa hin danda'u ka birrii meeqa mana kiraayii kaffala ofoo wacci baasii beektu kan hundaa hin danda'u deemee maggaarraja godhee itti gale amma immoo isheen kun birrii fiddee dhufna ilil birrii eenyutiin manni kiraayeffame seetan manni akkatti kwaalitiin akka kanaa seeraamikii isaa argitaniittu manichi akkatti bareedu yoo manni magaalatti xinnaadha garuu kwaalitiidha sanuu fooqirra sii olidha. Mana kana birrii eenyutiin kireeffamettanii yaaddu. Amma pilaaniin baafamu sireen asitti galfama. Ta'u dubbannu siree garuu sireen meetir kaa'amsaa wayyaa miti. Lamaanuu hamma nama naga waan ta'eef meetir kaa'amsaa yaa. Garuu eenyuun karoorfama seetan birriin kun. Jira yoo ta'e birriin qabu dhugaa dubbachuudhaafi. Birriin isaa jechuun wal gargaarree moo waan jiraannu malee waan akkanatti barkat godhamee namaa kennamu hin qabu. Maafa walsomna. Anatu haadha manaasaati. Garuu birriin kashakkashamuuf adeemu kan shiit inni immoo hillim godhamee haa kashakkashamu. Dhuguma hindaam haa turu jiraan achi. Haa turu dafeen dhufin maaliif haa kashakkashu fataa zanaa'edha. Jiraan immoo naannee akkanatti naannee ijoollee isaatti roonni deebi'u ijuma keessaniin argitu dhugaa waaqateela ani kakadheera. Ijoollee isaatti roonni deebi'u ani kakadheera. Nan beeka waan ta'eef. Jiraan gaafa aaru duruu akkasi. Waan oskame yoo dhagee duruu akkasidha. Soban jaallatu. Amallisa dafee aarabbuun jedha garuu soban jaallatu. Dhugaa barbaada. Amma inni akkas kan taayiru sobuma kana maafan dura natti hin himamneedha malee jibba anaa hin qabu jibba ijoollee isaan qabu kun ijoolleen isaa yoo akkatti itti bu'an innillee ijoollee koodha. Kanaafuu namni tokko akkamitti faduulii moofee gixxim jedhee banaama wayii argatee itti gala. Waan isa hin sassaabne wayiitti. Maa of hin taasifamne. Borii namni hamma kana biyya Arabaatti dhama'aa bahee dhiiga tufaa bahee akka salphaatti birrii isaa kashakkashaa dhiira faana kun akaleessa maallaan jedha isheen piizaa naa affeertu ati immoo cumboo naa qopheessee birriin piizaatti bahanii galan kun birrii eenyu seetan har'a Itoophiyaa keessa jiruun akka widdi abidda saafaa nama guba dhugaa dubbachuudha. Piizaa tokkitti as keessee waa dhugdee deemuudhaaf birrii kuma bashan lafa keessee deemta sanuu waan nama hin qoobsine waan sipheliisa wayii birrii eenyu kashakkasha maree abbaate achitti geeffete abaate na'am xayyib jechaa gassil naddif jechaa baate uftee asii dhiira haa coomsitu maal na dhibe. Abbaa ijoollee kooti mishkila dura yuunni ala jira dabbareeraanii mana duwwaatti kuna baadiyyaan jira kaleessuma galgala dhufee natti fakkaata iddoo sana sulultaadha kaleessa galgala dhufee natti fakkaatani ganaman dawwaleef ishee bira dhufa ka. Kanaafuu ho'amoo maaltu jibba waan babbareedaa isiniin jibbitu waan xuxxuru eenyu jibba yetashaalee eenyutti jibba waan xuxxuru kun sulultaa qorra sana keessa mana duwwaa keessaa fiddee asitti mana bareedaa keesseen qallabdee soortee naafaa eegdu abbaan ijoollee koo bor hin gala ammaanii dhugaa waaqa qaxxedhe akka inni galu asuma teenya ilaalla eenyutu itti miidhamaa eenyutu itti salphataa eenyutu itti kassaraa yeroo sana waluma ilaalla. Dhiira yoo ta'e waan ifatti akkanatti mul'isee isa godhumti oskaadhaanu waa hin godhata dhiirri tokko dhoksaadhaan deemee waa hin shasharafata dhiirri tokko dhiira hunda miti kunimmoo waanuma dhadhageenyu darbee ekelee oskaadhaan akkas barabbaa ijoollee taadha ijoollee qabamnaamin jira garuu kun wanti kun haaloo na bahuu fi aarii cabsachuufis ta'uu danda'a argeessanii. Aarii immoo dubartiin akkanaa gowwaan akkasii argamte itti cabsatan immoo maafii mushkila itti cabsachuun silaa dubartiin kunuunsamtee nama ishee kunuunsuu itti cabsachuutu hin taane inni itti cabsachuutu hin taane isheen isarratti cabsattee yoo jiraatte bareedaa ture amma garuu jiraan kee dhaqee yoo itti caccabsatte maaltaa dhiphateera amma anaaf inni erga wallolle jamee gara ji'a arfaffaatti kana hundaa rakkateera bara iddoo itti caccabsatu dhabeera. Amma kana argatti isheen illee boba'aa ishee jira gubataa jira dheebotaa jira barahaadhaa dhufte
Kanaaf ijji jaama, gurri duudaa, mucaan qabaa hin yaadannee, haadhaan qabaa hin yaadannee, abbaan qabaa hin yaadannee, maatiin qabaa hin yaadannee, qaxxeettee akka nama fira tokko hin qabne, abbaa hin qabne, maatii hin qabne, bazee warra baay'ee qabdi, warri ishii baay'ee dabala. Abbaa haadhaa qabdi, abbaa haadhi ishii jiru, mucaa irraa qabdi. Kan biraa maayinni obbolaayyuu baay'ee qabdi. Dhugaa inni nageessuma suutu obbolaayyuu namni hamma kana lafa naqee hirgif godhee lafa naqee nama tokkitti faana baasanuu otoo warri mucaa isaanii waggaa 8 meeqa biyya Arabaa turte bilbilaan heerumaan jira hin dhufu naattu okay jedhu haati akkasitti otoo xiqqaate kottuu na argin jettu. Kun hunduu miira dadhabuudha. Kun hunduu miira ofii dadhabuu to'achuu dadhabuudha malee waa biraa miti. Kanumadha. Innaa akkuma gadda kana isinitti viidiyoo isa jalqabaa dhiirarraa moo wanti hir'atu hin jiru. Dhiirri bakka adduma barbaade deemee seenee hin baha bakka. Seenanii bahuun maal mana kana namni tokko ol seenee yoo bahe nama sanarraa waan hir'atu jira. Sababii mana kana keessa seenee bahe waan hir'atu jira hin jiru. Nama sanarraa jechuudha. Kanaafuu ofii seenee waan barbaade godhee naannessee akka barbaade godhee rakkoon tokko illee hin jiru. Namummaan sana kanuma kooti. Boriftaanis deebi'ee dhufa waan ta'eef ani garuu isheedhaan gadde gowwummaa ishii miskiinummaa ishii naata aseetee nama gaa'ela qabu keessa seentee fakkeenya baay'ee fudhachuu dandeenya. Nama baay'ee fakkeenya nuu ta'uu danda'a. Kunoo ilaala. Nama baay'ee jechuudha kanuma ofii keenya viidiyoo irraa hojjennu abbaa ijoollee bira dhaqanii naataa se'anii qirqir jedhanii dhaqanii milkaa'uu dadhabanii yeroo isaan deebi'anii jiruun isaanii olii garte. Abbaan immoo amma jiraan jechuudha. Anatu ijoollee masaa maal jedhee akkanuma kaa'e malee otoon ijoollee isaa jalaa sawwaree dhugaa waaqaatiin maraata. Ijoollee kana to'an jalaa sawwar godhee siruma. Guyyaa tokko argitanii tun jiran jennaan asitti naree buukee gaafa ni deeme. Namni jaallatee miti lakka tarkaanfii jabaa kan fudhatu ijoolleedhaan jechuudha. Innaa akkasumatti beekamu ijoollee mas gadhiisee maal jedheen jechuudha. Amma garuu nan jabeessa jechuudha. Amma garuu ijoolleeyyuu akka inni agarreen godha. Irraa ashi ilaalin jedhan. Kana murteen koo jechuudha.